Nagaan keenya kabajaa fi jaalalaa bakka isin jirtan maratti sinaa dhaqqabu kabajamtoota daawwattoota televizyiinii mo'aa kun qophii keenya qophii addaati. Qophii addaa keenya har'aatiin egaa keessummoota adda addaa sababa garaagaraa irra dhaabbachuun yeroo itti isiniif dhiyeessinudha guyyootni akkasii jechuudha. Har'as keessummaa addaa tokko qabadheetiin jira. Keessummaan koo kun ammoo Raajii Boggaalee Sanyii jedhamu. Egaa yeroo gabaabaa gidduutti kitaaba araara isaatiin jedhu qabiyyee keessumaatii ammoo seenaa jireenyaa fi tajaajila isaanii irratti kan hundaa'e eebbisiisuudhaaf kan isaan deemaa jiranii Raajii Boggaalee Sanyii eenyudha kan jedhu gabaabinaan waa'ee isaanii bu'aa bahii jireenyaa waan dabarsanii kaasnaa dhimma kitaaba isaaniif guyyaa eebba isaa ilaalchisuunis gaaffiif deebii gabaabaa waliin ni taasisna jechuudha. Gama ogummaa kaameraatiin seenaa lammii nu faana jira. Ani Firiin Malkaamuutii haga dhuma qophii keenyaatti nu faana ta'a. Egaa Raajii baga nagaan dhuftanii gara televizyiinii mo'aas gara qophii keenya addaa kana sanaa dhufu. Ameen Waaqayyo sinaa eebbisu nagaan dhufeera. Egaa sirriitti beekseen jiramti. Mi'a ta'u eenyumadha Raajii Boggaalee Sanyii kun namoonni hin dhabaman waan ta'eef daawwattoota wajjin wal baraati. Achumaan waan ijoollummaa waan dargaggummaa dabarsitan keessumaa akka kutaa 12 waan jiru mee waa gaggabaabaan nu kaasa. Waan hundumaa dura Waaqayyoon nan galateeffadha. Isinis waamicha kana naa gochuu keessanii fi dhaabbata kanas mo'aa dhaabbata kana kan hojjetan hundumaa Dooktar Lubaa Gammachiisinillee dhaabbata kanallee walasii hojjettan isin hunduma keessanillee sinaa eebbisu Waaqayyo jechaa. Ani maqaan koo Raajii Boggaalee Sanyii jedhama. Kanan dhaladhe Baa Wallaggaa aanaa Haroo Limmuu ganda Boolloo Guddinaattidha. Abbaan koo nama guddaa turanii haadha koo ijoollee durbaa teellaa fuudhan jechaadha. Warri durii kun fuudha baay'isuchaadha. Achirraan dhaladhee abbaan kootuun barumsa hin galiin kan isaan irraa du'anii ni haadha koo wajjin haati koo Ganjabee Qanaa jedhamti. Abbolaan koo hundumaaf achuun hangafa akka haadha kootiitti jechaadha. Dhaladhee waggaa 70 mana barumsaa gale. Bara 1970 dhaladhee mana barumsaa Haroottan galee mana barumsaa Sangalee bara sana fidala lakkaa'uun jira. Achi keessatti sadarkaa argadhee fidala keessaa tokko darbeen kutaa 2tti zallalee jechaadha. Bara 1988 kutaa 12 giddattan xumure jechaadha. Kana keessatti haroodhaa baanii miilaan gidda deemnee barannaa rakkina guddaadhaan an baradhe. Abbaan waan narra hin jirreef haadha koo natti rakkatee na barsiisee sagalii qabeemma 12tti immoo obboleessi koo lafa hin jiran hangafa koo haati biraa dhalatanii Abdii Sanyii kan jedhamtu na gargaaree barumsa koo ergan xumuree immoo bara 1988 qabxii lamaa fedhee yuunivarsiitiin galiin hafe. Ani baay'ee ortodoksii keessatti akraarii nama jedhamee dargaggummaa kootiin beekamudha. Achi keessaa jiruu san dhabee guuttiin lafa jedhamtutti dhaqee qansiraa hojjedha. Mana namaa galeeni muka faallaa gaqaniitti birii 7 akka ittanii tuman jedhu naama sakkaranii Yesuusiini. Gooftaan Yesuus Kiristoosiin fayyisaa lubbuu koo godhee bara 1999 magaalaa Guuttinitti gooftaa fudhadhe. Gaafa namanuu ajaa'ibadha. Ani dura ortodoksii yeroon ture gara nama 7 pirootestaantii keessaa deebisee ortodoksii dhaqadhee xammaskiiseera. Namni itti dhaabatee dhugaa naaf hin ba'uchaadha. Gaafa gooftaa amanu garuu akkasan jedhe kanan yaadadhee bara koo guutuu dubbadhu. Biyya lafaa seexana ganee gooftaan Yesuus Kiristoosiin amaneera. Yesuus yeroo arrabni koo tuqu waanumti akka bakakkaa balla cinaatti sagantaa mandaraatti dhaqee amanee achumaan kan dhaabadheetti lafa dha'e. Mana Obbolaa Kumsaa jedhamutti Wangeelaawii Amsaaluu Fayyisaa kan jedhamutti qaalii kakuu nagashe jechaadha. Waldaa maqaan Yesuusii. Innaa achumaanii bakka nan guutamee borbareen Amaariñaas biheer beeksisa yookiin immoo sabaaf sablamoo jira Yesuusiin malee waaqni biraan hin jiru. Ni kaan soba deen lallabuutti hin ka'e.
Isan gaafa lallabutti kee kunoo marraatti fuula sabaan jira jechaadha waggaa 29. Baay'ee namatti tola. Egaa waggaa 29 addunyaa tajaajilaa keessa turtanii garuu immoo yeroon dhaga'u hojii nageenyaa hojii garaagaraa qaama mootummaa waliinis hojjetaa tajaajila keessanis nama tajaajiltan turtanii dhaga'eera. Gara addunyaa hojiitti yoomiif akkamitti dhuftanii maal hojjetaa turtanutu yeroo guutuu mul'atin? Waaqayyo si haa eebbisu. Arqumbii lafa jedhamu karaa guuttiin gandi tokko jira. Achitti annaqee ijoollee walitti qabadhee birii 2 irraa fudhadheen tamaarsa hizbii qixrii jedhama. Achitti dura ta'an gandichaa Obbo Baqqalaa Guddataa jedhamu na qaxaranii nan hojjedhee tumalummoo 990 Shaabiyaa fi Itoophiyaan wal lolaa turan. Warri 12 fixanii hidhaniiti dhufanii dookumentii koo fuudhanii anaa booda milishaa hojjenanii makiinaa yaabbadhee ka'ee gaafa dhannee mirmara xeenaa xaabaa dhannee maramnu ilkaan koo cabaa ta'ee anaa booda laattee siif jedhamee abarjaa laattee bichaate biloo ba'ootaa darbeet ganfuu asirraa bilaa jedhe. Ani siifilloo labitii bataa qondee buun jedhee silbaa siraattummaan na harkifteetti. Na bakka deebeen galee lafa waaroo tokko hektaara 2 naa laatanii gandi. Achumaan immoo barbaadamaan ta'ee ijoollee koo tamaarsuu nan deebee tana du'ataa gandaan nan ta'e. Kana garuu waggaa 8 hojjedhe. Achumaanii laftan itti dhaladhe Haroo Limmuu kan jedhamtu aanaa taate na waamanii aanaan sun dhaqee waajjira milishaatti qaxaramee ji'a 2-3 turiin kaabinee kan jedhamu jalqaban irratti moggaafame achitti jedha. Kaabinee nageenyaan ta'ee Waaqayyo na gargaaree achi keessatti tuman kan hundumaa gandas aanas taayilu kana akka wangeelaawii tokkotti akka tajaajilaa tokkotti akka paasee tokkotti deemee konferensii tajaajila. Bara guutummoo jaarsuma waldaan ta'ee hojjedha. Bakka inni tajaajilaadha malee kaabinee siyaasa hin beeku naan jedhu. Ani immoo karaan dhaqee hundumaatti misoomaan sun hundumaas Waaqayyo na gargaara. Lafa naquttani fiildii yoon bahe lubbuu haaraa dhabeen beeku. Yeroo naannaa Haroo Limmuu sana hojjedhu amma daarii Abbayyaatti fiildii na ergu guyyaa tokko kan nama dinqu lubbuu 24 illee walgahii irratti amansiifadhee galee beeka gooftaatti. Achumaan waldaa dhaabbatee jechaadha Bashir Dhibbaa lafa jedhamu. Kana fakkaata. Kana keessatti qormaanni rakkinni beela'uun dheebochuun haadha manaa koo Yashiin Gaatoo jedhamte narraa abbaa ijoollee 6. Ijoollee durbaa 4 fi ilma 2 qabaa. Durbi koo 2 heerumanii ijoollee 2 da'aniiru. Ani mataamtu koo amma nama 14 ta'eera. Nama ajaa'iba. Fakkaatani. Nama 14 ta'eera. Gargaarsa Waaqayyootiin. Addana ga'e. Baay'ee namatti tola. Egaa waan nageenyaa hojjechuu fi wangeela lallabuu akkamitti ilaaltu? Wal faana deemu jarri kun wal dhiitu? Yeroo sanatti akka ilaalcha namaatti hin danda'amu. Garuu anaaf danda'ameera. Inni guddaan keessoo kee kan jirudha malee hojiin mootummaa lafa kanarratti Waaqayyo duris jira har'as jira. Namoonni nama hojii mootummaa hojjetu akka cubbamaatti ilaalu miti. Mootonni darban kakuu moofaattis ilaaltan kakuu haaraatti Daawwit fa'aa Daani'eel fa'aa ilaaltan manuma Waaqayyo taa'ela mana mootummaas tajaajilu jechaadha. Har'as akka cubbuutti kan ilaalan yani akka wallaalattan fudhadha. Anaaf yeroo sana sabnis ragaadha. Kilaashii qabaa hidhadheen jira guutunatu namoota hidhachiisa. Milishoota gara 800 poolisii gara nama 45 geggeessaa ture wasii ta'a nageenyaa ta'ee. Fakkeenyaaf bara 1991 sabni keenya Gumuzii fi sabni Oromoo walitti bu'aa turan. Yeroo sana keessatti walitti duulama jechaadha. Ani wangeela koo dursee shaanxaa keessa kaawwadha. Hin kadhannaan jedha. Maal kadhattanaan jiru namoonni? Hin kadhannaa. Isaan eenyuun ajjeesin nuun isaan hin ajjeesin jedheen kadhadhaa. Karaa ani baheen nagaadha. Ani wangeelli koo humna kooti, wangeelli koo karaa kooti, wangeelli koo ulfina kooti. Amma irraattis kaleessas. Kanaafi karaan dhaqee nagaadha. Ani kadhadheen ba'a. Karaa hin kadhatiin bahee immoo dhaqee wal fixee gala. Naafi cubbuun natti hin fakkaatu. Innoo pheenxeedha wangeela lallabatamitti nageenya geggeessaa jedhanii godina natti illee na himataniiru. Kan biraa kan balleesse qabaan ani hin qabu. Lubbuun namaa maaf du'a jedha. Lolli immoo loladha jedhu. Ani immoo karaan dhaqee immoo nagaadha. Tokko kadhatanii ba'anii nagaa mataa jedheen abdii qaba. Garaa koo guutuu wangeela koof akka itti baneeni yaa gooftaa dura koo deemiin jedha. Wangeelli keenya nagaadha. Har'allee ani akka keessa kootti
eenyuudha moo eenyuudha wangeelli saba hundumaa fi wangeelli nagaadha. Arra kaabineen tokko hojjetaan mootummaa bulchaan tokko wangeela isaa lallabaa saba yoo geggeesse bu'a qabeessa taana. Ani lafan jirutti sabaaf sablammoota bulcheeraa amantaa garaagaraa kan qaban bulcheeraa yeroon aanaarraa hojjedhu akka jaarsaatti nan hojjedha. Namoonni baay'ee wal dhufee iddoo kootti haraaramanii galuu. Iddoo kootti namni dhufee lubbuu haaraa gooftaa fudhatee galaa. Waajjira seektara nageenyaa bichaan kee jiru keessatti gara namaa 12 gooftaa fudhachiise. Seektara mukogeetti. Waldaa seektaroota baay'ee keessatti immoo namoota baay'ee gooftaa amanee biyyi ragaadha jechaadha. Ittuman kan hojjedhu eddanii yeroo kolaadhe illee asa'uu nan danda'a kana. 2004 yeroo kolaadhe jechaadha waamicha gooftaa naga'ee. Kana ni raanfannee achuma keessatti akkuma warra yeroo laatee caalaa tajaajiltaa obsi turii naan jedhu ture abbaan koo ergamaa garbooleen baay'ee na gorsuu fakkeenya keenyadha isaanii na gorsuu naa kadhatu karaa na agarsiisu na teellaa cabseen ba'e bakka cabseen ba'ee yeroon koo hin ga'ee nan ba'ee yeroo hundumaa Ibroota boqonnaa 11 lakkoofsa 24 ilaaltee Museenii waa'ee Museechi keessaa gatii isaa fageessee ilaalee waan gaarii mana Fara'oon keessaa argachuurraa saba Waaqayyoo wajjin gidira arguu fudhadha. Isa jedhu inni laphee koo na raasa. Dandee hin dhaggeeffadhu. Iddoo yeroo koo laadhe garuu akkuma wangeelisa kaayatti hin dhaggeeffadha. Inni akka kanaatti hin ba'ee baraan 2004 iddoo yeroo koo laadhe immoo akka jaarsa biyyaatti aanaa shananii hangarii achi irratti illee Wallagga Bahaa irratti illee hangarii achitti immoo walitti qabaatee waggaa dheeraa hojjedhee akka Oromiyaattis akka federaalaatti illee bara 2013 yeroo Mufiriyaat Kaamilee ministeera nageenyaa ani immoo walitti qabaa abbootii amantii abbootii gadaa hundumaa ta'ee guyyaa 4 fi shaggar addana paarkii Andenneetiitti walitti qabaatee guyyaa 4 fi namoota 4,000 wal geggeessee Aduwaa Dilii muuziyeemii illee yeroo sana dubbatame jechaadha. Akka kanaatti tajaajilaa ture. Waaqayyo na gargaaree lafa hundumaatti biyya ijaaruu keessatti misooma keessatti Waaqayyo baay'ee na gargaaree iddoo hundumaatti hojjechaa ture jechaadha saba keenya wajjin. Baay'ee gaariidha. Egaa amma waldaa isaatti qabamtanii tajaajilaa jirtu. Amma waldaa guutuu wangeelaa Beeroo Ashawaa Meedaa malkaan onnoo achiin jira. Baay'ee gaarii. Kitaaba Araara Isaatiin jedhu seenaa jireenyaa fi tajaajila Raajii Boggaalee Sanyii jedha. Egaa sababiin ol arguu keenyaa inni guddaanis kanadha. Achumaan immoo kunoo waan gurguddaa waggoota dheeraaf hojjettan nu kaastanii waa baay'ee isinirraa dhageenya daqiiqota gabaabaa keessatti. Kitaabi kun mata dureen isaa maalirraa ka'ee mogga'ee barraa'ee maal of keessatti qabataa eessaa fi yoomitti eebbifama kan jedhu waan kitaaba kanaa mee bal'inaan nutti himaa. Kitaaba kana barreessuu waldaaman keessatti dura wangeelaa uumaatti namuudani waldaa mulu wangeelii magaalaa Haroo taansanii raajummaatti namuudani achuma utuun taa'uu dhaloonni utuu seenaan tajaajila keetii kun dhaloota baay'ee bira akka ga'u boorii macaafa barreessitee naan jedhu. Innaa macaafa kana barreessi naan jedhu nan jalqabe. Mucaan koo tokko jira Saamu'eel Taammiru kan jedhamu manaanatti marmaareetu nan tsaafamaniyyuu jedheetu na gargaaree tsaafuu jalqabe. Jidduutti immoo rakkinni adda addaa nageenya haaraan ka'ee haala jireenyaarraas kan ka'ee achi immoo gara Naqamteettiin dhufe waldaa mulu wangeelii biiftuu gaarii Naqamteettiin dhufe waggaa tokko tajaajilee darbee akkaataa kanatti addan dhufe waggaa 3dha. Kana keessatti nan tsaafa lafan ka'a. Amma immoo barreessuudhaanii saansor gochuudhaanii namoota na gargaara jedhee nan barreessee Araara Isaatiin kan jedhu kana mata duree itti baasuudhaaf waggaa tokkoon maal jedhee itti baasa minika tuman taa'u afuura korra dhufe kaleessi kanan jalqabes jabina koo miti Araara Isaatiin aras kanan tajaajilaa jiru
araara waaqayyootiin. Booris abdiin koo isuma jedheen araara isaatiin jedhee sammuu kootti gaafa inni dhufuni kanaan moggaase. Qabiyyeen kitaaba kooti kuni gaafa dhaloonni kana fudhatee dubbisu eenyu akkan ta'e as keessatti hojii waaqayyo maal akka hojjetame amantiidhaan fayyuma lallabuu miti. Yesuus Kiristoos hin erga qabaanne amalli Yesuus Kiristoos jireenya keenya keessatti biqilee ofiisaa of ibsuu qaba. Ofiisaa of haasa'uu qaba nurra. Yesuus Kiristoos garraamummaadhaan, arjummaadhaan, dhiifamaan, jaalalaan, obsaan, dhugaa ba'uudhaan ofiisaa nu keessatti biqilee ija godhatee haasa'uu qaba kan jedhuuni as keessatti arguu danda'a dhaloonni jechaadha. Kanaafanii macaafa kana dhalootaaf akka ta'uun waaqayyo na gargaaree amma immoo addanatti ibsachuudhaaf fayyaa ta'a malee sin bira dhufe. Egaa kitaaba gaariidha yaada. Mata dureen isaas wanti keessa jirus immoo bal'aadha. Naannoo fuula hedduuyyuu qabamti. 445 gara 449 qaba. Isuma immoo qubee xixiqqaanis waan barraa'eef bal'aadha keessisaa. Yoomii keessatti eebbifama? Fayyaa ta'a. Gaafa adoolessa 26/11/2018 waldaa guutuu Wangeelaa Geesem Ashawaa Meedaatti eebbifamaa. Tajaajiltoonni jiru, faarfattoonni jiru. Inneen akka Paaster Niftaalem fa'aa, faarfattoonni faarfataa Abarraa Guddataa fa'aa, faarfattoonni jiru jechaadha. Kanaafi faarfataa Abiraam Tarree, faarfataa Ifaa namoota baay'eetu jiru. Gurguddoonni achitti argamu. Yoo Waaqayyo jedhee ani saba kana kitaaba kana akka naa eebbisanii xalayaas baay'ee yoo hin erganne, telegiraamiinis baay'ee yoo hin erganne, abbaadhumti tajaajila dhaloota bira matsaafni kun haa ga'u jedhu utuu irratti naaf argamee naaf eebbisee kabajaanii addanumaan illee ergaa koon dabarfadhaa jedhee yaada. Haa ta'u egaa kitaabni Raajii Boggaalee Sanyiitiin barraa'ee araara isaatiin mata duree jedhuuni adoolessa 26 bara 2018 waaree boodarraa eegaluudhaan waldaa guutuu Wangeelaa Geesem Ashawaa Meedaatti argamutti ni eebbifama waan ta'eef namootni magaalaa Finfinneef naannoo ishee jirtan achitti argamuufiidhaan sirna eebba kanaarratti hirmaachuudhaan waan dandeessan gochuun ammoo tajaajilli isaanii akka itti fufuuf hojii biraas akka hojjetanii fi kitaabota kana fakkaatan isinii jirra jedhaa bira dhaabbadhaa jennee nuti waamicha kabajaaf jaalalaan guutee ni taasisnaa jechuudha. Waaqayyoo istiidiyoo mo'aa kanallee naaf haa eebbisu. Kan isin dinqu eebbi koo kun lakkuudha. Eebbi koo kun lakkuudha. Qidaamee dhufuu liidistaariin maastersii koo baradhee xumuree nan eebbifamaa. Sanbata guddaa isaa immoo waldaa guutuu Wangeelaa Ashawaa Meedaa Geesemitti matsaafa kitaaba kooti eebbifamaa. Waaqayyoo takkaatti waan lamaan na kabajee na gargaaree. Kanaaf biyya laallee biyya keessallee kan jirtan dhaloonni tajaajila koo deeggaruu isinitti toluu xalayaan nan geenyellee tuun jedhiin anoon dhageenyellee tuun jedhiin utuu na bira dhaabattanii jechaadha. Amma har'aatti ani yoon dubbadhee beektochaadha. Sabni hundinuu eenyummaa koo beektu amma ammaatti yoanii waan mana kiraayii keessallee jira jechaadha. Garuu ani waa'ee kanaaf hin barreessituun ta'in dhalootaaf ani ergaa koo dabarsadheen barreessee kan Waaqayyo gooftaan isin gargaareen na bira dhaabadhaa jedheeni ibsadhaa. Ulfaadhaa bakka jirtanitti Waaqayyo bara eebbaa bara ulfinaa isiniif haa fiduu jedheeni dhaamsa koo dabarsa. Ulfaadhaa. Galatoomaanis gaaffiif deebii koo fixeera. Ergaa dhaamsa waldaa kiristaanaaf sabaaf dhalootaaf ammoo ni fayyada waan jettanii yaaddan akka waliigalaatti nu dabarsaatii sagantaa keenya goolabna. Waaqayyo galataa fudhatu waan xinnoon caqasiin darbee sabni ofii kuni sabni jaalalaa kuni hamaa gaarurra gaariitu kaachifne. Amma Facebook kanarraa nan ilaalaa, chaanaalii adda addaarraa nan ilaalaa, wal xuxuquurraa, wal ceephaurraa,
wal gorsuun gaarii ta'a. Garaagarummaa tokkummaa ijaaruun gaarii ta'a. Biyya keenya Itoophiyaan biyya wangeelaati, biyya jaalalaati, biyya aadaan ishee misoomni ishee bareedee guddachaa jiru yaa ta'ee fi sabni hundumtuu waldaa kiristaanaallee dabalatee dhaloonni keenya sagalee Waaqayyoo amanatee akka sagalee Waaqayyootti obsumaan mootummaa Waaqayyoo bal'isaa biyya ijaaraa dhaloota dudduubaan immoo guddisaa waldaa keessaa ta'u iddoo garaagaraa kan jiran wal guddisaa wal ijaarrachaa tokkummaan gaariidha sagalee Waaqayyoo. Tokkummaan obbolootaa maal gaariidha. Achitti jireenyatu argama jedhame tiree. Kanaafanii araaran jaalladhaa. Kanaafin amma macaafa koo kanallee akka biyya keenyaatti araarri Waaqayyoo, boojuu Waaqayyoo, kakuu Waaqayyoo biyya keenya hundumaa irratti dhangalaadhee irratti kadhataan ture. Kanaaf eebba macaafa madukaallee biyya keenya Itoophiyaaf araarri misoomni nagaan nan dheebodha. Kanaafi gargarummaan haasaa gargarii haasa'uun jaalladhu waluma suphatanii wal mari'atanii mana Waaqayyoo keessatti hafuurri qulqulluu dhaggeeffachaa hafuurri qulqulluuf iddoo laachaa yoo deemne wanti nu dhibuun jiru dhaloota koof dhaamsa dabarsa. Guddaa galatoomaa egaa milkaa'aa sagantaan keessanis Waaqayyoo isinii haa milkeessu karaa hundumaa ol isiniif qixxaatu jechuutiin jaalladha. Egaa torbanis immoo itti aansuudhaani magaalaa Naqamteettis sirna eebba keessan galma guddaatti immoo torbanasii gaggeeffattanittis ni taasistu waan ta'eef namoonni magaalaa Naqamteef naannoo ishee jiranis sirna eebba keessanii kanarratti argamuudhaan hirmaattuu eebba keessanii ni ta'u jechuudha. Egaa inni immoo hagayya 3 bara 2018 achitti gaggeeffama waan ta'eef akka isinii argaman asiinis waamicha taasisanii jirra. Waaqayyo isaa eebbisu eebbifame dhugaa durii isin jaallanna. Waan guddaan dagadhee Naqamtee fi naannoo magaalaa Naqamtee kan jirtan darbee godinuma Wallagga Bahaaf Lixallee kan jirtan macaafa araara isaatiin jedhu kana yeroo gara Naqamteetti akka ta'u jennu addanaa marii guddaa mari'annee nama Waaqayyo abbaa keenya argamaa Garbooleefaa illee achitti haa ta'u jedhanii wal mari'annee irratti kadhanneeti zimmennee miti. Kanaaf magaalaa Naqamtee kan jirtan galma nuuf eeyyamaniiru bulchiinsi magaalaa Naqamtee godinni. Kanaaf amma dandeessanitti gaafa hagayya 3 sanbata guddaa sa'aatii 6 walakkaa kaastanii akka na wajjin dhaabattan koreen ijaaramee jira jaateef akka na wajjin dhaabattan asumaan dhaamsa koon dabarfadhaa. Karaa danda'ameen macaafa kana araara isaatiin kan jiru gaafa achillee ga'u araarri biyya rakkinni nageenyaa jiru kanallee araarri Waaqayyo hin ta'a jedhee araarri humna qaba jaateef araarri Waaqayyo boojuu Waaqayyo biyya keenyaa lixa Oromiyaa kanaafillee hin taa'ee abdii guddaan qaba. Kadhadheeras Waaqayyo gooftaan isinaa eebbisu irratti naaf argamaa jedheen isinitti dhaammadha. Egaa ulfaadhaa isiniin jennee jirra. Isin immoo kabajamtoonni daawwattoonni keenya waamicha isaanii kabajaa fi argamaa bakka isaan isin waammatanitti bira dhaabbadhaa jennarra deebiin qophii keenya qophii addaatiin turtii Raajii Boggaalee Sanyii waliin kitaaba eebba isaanii kan mata duree araara isaatiin jedhu maxxansaniif seenaa jireenya isaanii gabaabinaan irratti isinii qoonnee kan agayoonaa ture. Egaa yeroowwan akkasii dhufan ammoo namoota gara biroos qabannee ni dhiyaanna jechuudha. Gama ogummaa kaameraatiin seenaa lammii nufaana turee jira. Ani Efreem Malkaamuutii qophiileen televizyiinii mo'aafan biroon itti fufuu turtii gaarii.